Adde Galaane. Nagaa oltanii. Ana uumadhaaf. Eenyu? Anam uumadhaaf. Uumaa? Adde Galaane. Istimani nagaw malin jed mal sanyi ibdu malina tikaben jedian fu gadat istim debe tanum jeren tak barna gan sinolchini bortitti mal suqati dalako dala asifachi kan debtu akal dalako kanatti kanir katwat mal narra qabdan jede akakayun kanke akakayu ko timore ajjes abban kanke abbaka abbako timore ajjes amma mati jarara ka dalte jette na balle suda fi atete mal go ta dalako kesa dalako timal firkattat maalan balleesse maal won balleesse simmo isin abbako ti nan gorsitanu mal balleesse maalan balleesse amma agni sia balleesse nagaan ola rabbi nagaan sinawol ana nagaada na wol sirra simmo balarra sia wol mal narra qabdan jede kanke ko batin ko sattu kan cete kan ko lafa kan ko sattu lakkisa rabbi nagaa buusu jedhaati kana ana nagaa buusu sitti balaa buusu kanuma maal kun na dorti kun asi galgala gara galatooma maal shi wanti erbe wayda tafachu beka ko bira daqe isa beka ko ti ol taqe gadi taqe gudun fe yonisi lafa kawu baadhe jede ani duguma galata biti mortitti kanamo Mal tat Ilmako nambade atona jarjarsu laga bu'ee tanan balaan narra dhaqqab mal taate mal ilma baadhaaba an beektu isa kam uuma dhaka uuma rabbi biyyoo sattaa sattisu erga du'ee inni bad alitti salphisa ila anuma lagaa ol ba'u akkanuma ijuma koottila na fuulduratti dhufeetuma isa du'emu galaane naan jedhe abjuudhaan haasoftama maal abjuudhaani ijuma kiyyatti olumatti dhufneeti galaane anaa bar uumadha naan jecha nafaana fiigaa nawaambe sila ekeraan waama sila ekeraan waamita maal jette maal jette Mata jolle achire zikra Mata yewani bo achira Nagaa olte. Akkam olte. Naguma. Ana. Ana. Anuma uumadhaaf. Maalati duuteetta miti Hinduun. maalati duuteetta miti Hinduun. duuteetta boicha keetiin Hinduun kunoo rabbi. boicha keetiin jirram boicha keetiin jirram Akkas taanan eeyyen du'eera. isa baatini Rabbitu
dhaqiitii rakkoo garaa isaanii keessa jiru fedhii isaanii waan dachee tana irratti barbaadan akkanatti himani dhaqiitii ummata gaafadhuuti koottu naan jedhe na erge. Waan garaa kootii yoo sitti mate rabbiin biraa naa gee. Waanuma garaa kee keessaa yoo ati natti himatte ani immoo rabbi biraan dhaqee raawwadhee na sii hima. Akkanaa jettu gaa rabbii. waan tokko namni yaa rabbii jedhiin hundayyuu nuu kenniteetta laallachii magariisa kana waan hunda gara laal waan hundayyuu nuu kenniteetta hundayyuu waan tokko si biraan dhabnee rabbi si galateeffannaa galanni guddaan si haa ga'u naa jedhin rabbi. Haa ta'u. Afachi waa tokko tafa. Maal tafu? Maalin? hundayyuu nuu guutteetta inni kun dachee gama sana shangannee inni kun laga burqaati inni kun laga waacitiiti jedhee gandaan lagaan wal qoonnee jibbaa guddaa waan nu gidduu jiruuf jaalalama duwwaa nuu kennee kan akka kana waliin irra jaalala guddaa nuu kenninaa jedhiin. Lagaan gandaan addaan wal qoqqoodaa jirraa. Kanaafuu jidduu keenya keessatti jaalala nu uumii kan nu hanqate kanaa jechaa jirta. Jaalala duwwaa hanqate. Rakkoon hin jiru. Atis garuu waan tokko naa himi ummatatti. Ummanni ganda keenyaa waan rakkatan waan rakkoo garaa isaanii keessa jiru akka jirutti dhufanii akkanatti himani dhaqiitii ganda gandatti hundumatti himi. Hundumayyuu walitti waamu. Hundumayyuu nama argite hundumatti labsi yaa miti. Waamu. Ilmoo namaa kan taate hundumaa yaa miti. Rakkoo isaa himatu. Rakkoo isaanii amma carraa kanatti haa fayyadamani. Waamu argee waamu. Carraa kanatti haa fayyadamani. Anoo duraan otoon kana beekee maafan caccaba dheessan ture. Finni ani mataa qabadhee taniyyee mataa qabadhee. Ani kan siin jedhu ofii deebiin hin tura. Maal tura amma isinii gaa jedhaa jira. Waan nama ajaa'iba. Raajii dhaba. An ka'e nama lukun raajiin nama raajiin jedhee maan kana. Waan raajiitiin kun. Dhuftanii. Si ni godhu. Si namtichi waaqa biraa dhufe jedhame sun. Maaliifi yaada garaa keessanii natti madhaa rabbiin biraan siniin ga'a jedhe malee waan tokko waan keessa jiru yaada garaa keessanii jedhe malee amaa tokko hin qabu kanaaf hin sodaatina. Sodaatee cina dhaabbatu iyyuu hin taane madhaa sodaatinaati. Eeyyeen rakkoon hin jiru. Atillee waan garaa kee keessaa argammaa natti matteetti waan feetu. Ati hoo isin hoo hundumti keessanu natti madhaa dafaa yeroon qabu. Ani itti naa himtani. Biyya alaa dhaqee makiinaa maal fakkaatu mana maal fakkaatu jaalallee takka ufuma ladda kaa'ee konkolaataa koo kana godhaa waggaa bashannanu isimatan itti naa hima akka biyya alaa na fiddu. Kanuma gaarii isinoo. Anillee ishuma kinoo durbummaa koo ishee ijoollummaa sana naa deebisee dargaggeessuma walii dhiigani kinoo walirraan korsiisee warreebsisee hudduu koo isa durii sana naa deebisee kanuma jechaa ila dargaggeessa walirraan korsiisu tokkoffaa lammaffaa immoo hino kanumatti tiyyatana ishuma la adii ishaashoo naa godhe akkanitti jedhu akkanaa taasisuun barbaada. Adii waacii akka ta'uuf. Sirriidha. Durbummaatti akka deebitu. Eeyyeen. Isinoo. Animu. Anillee rabbiin baay'ee rakkisuun barbaadu iccitiidhaan sitti machuun barbaadan. Itti maddaa rakkinan qabu iccitiidhaan itti maddaa. Irra hin sodaatinaa itti maddaa. Isin bira dhufuure. Akkanaa achuma dhaabbadhu. Ootaagaa. Achitti maddaa. Erga ta'e. Achitti. Rabbi jalaa kan dhokatu hin jiru.
diina koo qaqqabsitee ol guduunfitee gadi guduunfitee namummaadhaa baastee inni karaarra taa'ee akka kadhatu anmoo isarra dhaabbadhee kararaa kana sii kenne jedhee akkanitti kun harma naasaati. Kanuma nutti isin hima. Waan natti himtan hundumaa kanuman rabbitti isin himee too deebi'a. Aslihi madde sanatti kai. Ani waaqayyo irraa kan barbaadu. Durbummaa koo ishii durii sana naa deebise. Ilkaan koo kan akkumatti narraa haqeeto. Adi ishaashiyyoo akkanaa. Sana boodammu dhiira waliin dha'u walirraa horseessu. Keenyaaf jaalala keenya hunduma keenyaaf akkan wal jaallannu hunda keenya akkan wal kabajnu akkan wal jaallannutti yaa rabbi siman si kadhadhe sana tole nuu jedhi yaa rabbi. Ergaa keessan rabbitti meera garuu amma raawwii isaatiif na bira haa dhufanii waan jedheef koottaa rabbi biraan isin geessaa intu murattu koottaa aaltu garuu achi dhaquu keessaniin dura madaallii tokkotu jira. Madaalliin kunis kan rabbi natti hime keessi isaa qulqulluu kan ta'e akka keessa isaa kan ollaa isaatiif waan gaarii yaadu afaan tokko dubbatanitti yaanni isaanis tokko ta'ee wal jaalatu nama dachee bal'oo tanatti amanu nama qaamni waaqni kenneefitti amanee ishoo jedhee fudhate namaaf waan gaarii yaadu biyyaaf waan gaarii yaadu haana bira dhufuu naan jedhee jira. Isa kana dhoksee kan na bira dhufe garuu achitti hafuunis hin jiraa beekadha. Koottaa kan kana buusu. Achitti haftaa.